Rakkoonis uumamnaan beeku waan raawwatu. Jireenyi lafarraas guutaa akka hir'atu, duunaan galli hin jiru, kanaaf tattaafatu. Bu'aa bayii jiruus bifa gaariin beeku, tokkummaan bahanii gootummaadhaan galu, jaalalaaf kabajaan waliif tarree galu. Ta'uu baannaan garuu gamanaa gamasii hunduu walitti iyya. Gamanaa gamasii hunduu walitti iyya. Dhaggeeffataan dhibee wal keessa didicha. Furmaata barbaaduun kunoo nullee dhibe. Kan koof qofa caalaaf ana qofat beekaa, nama mara fuudhee qileetti nu lixe. Yaa obboleewwan koo, mee walaa dhageenyu, yaadaan gargar taanus waliin haa qajeellu. Kanaaf nu tuffatu namoonni kan biraa, maaf hin agarsiisnu walii galuun keenya akka jijjiirullee biyya abbaa keenya. Nuti walii gallee yaadaan tokko taanaan, abbootii kabajnee nuti wal gorsinaan, kan nu xiqqeessites qaanii ishii dhiyoodha, dhugaan nuti qabnus bahuun ishii haqqiidha. Yoo kana dadhabne, nutis wal diddiignee faffaca'uu keenya, kan kufaatii keenyas taa'anii eeganiif karra banuu keenya. Guyyaa halkan deemnee walii galteen dhibaa, ho'i aduu saafaaf qorris nutti cima. Yeroon dhufee darbu gaabbiin nu waxala, gaaffiin uumamuu fi jiraachuu keenyallee bitaa nutti gala. Egaa yaa lammii koo, waadaa kee yaadatta? Akkamiin hubatta? Rakkoon hammaatullee dhabdee yoo qabaattes inuma injifatta. Hojjettee hin dhiisiin, hammeenya hin kuusin, sitti dhufnaan garuu walirratti hin dhiisin. Naaf ta'i, jabaadhu, nama maanaa baatu, seenaa toora galchee kaayyoo isaaf kaatu. Dhugaa wal jaaladha, kallattii arfaniin cimsaa wal qabadha. Biyya hayyuu hundaa qabduu beektoowwanii guddisuu ni qabna xiqqaa fi guddaani. Anis xumureera, nagaan na gaggeessa, bakkan dogoggorees isin naa sirreessa.